ከባድ ጦርነት፣ ከባድ ጦርነት። Har'a dubbii cimaa yookaan immoo lola cimaa ka'ee jira jechuudha. Maaliif yoo jettanii, Sumayyaan lola cimaadhaa fi dubbii cimaa kaastee jirti jechuudha. Akkuma argitanii, viidiyoo ishee argitanii jirtu. Sayidoon mucaa kana hin fudhataana wal argina jettee hedduu tokko haartee dubbachaa jirti jechuudha. Egaa akkuma argitanii, ayyuun kaleessaa lafaan deemaanni isheen waan itti argitu gubbaarraani. Maanni isinii waa jechuun akkuma viidiyoo dalaganne wayii barbaaddanii yeroo mani afaan koo baafadhu malee homaa waan natti hin ergitanii. WhatsAppiin manni namni mana kana maal ta'e nan badee. Egaanii gara haasaa kootiitti hin deebi'a. Akkuma argitanii, kaleessa ayyuunii Yamaniin deema jettee jirti jechuudha. Kan deemtu iyyuu lafan deema, ani deemuun qaba. Ergiti nagattee deemte ani taa'uu hin qabu, jiraachuu hin danda'u, si malee jiraachuu hin danda'u jetteen Sayidoodhaani. Jaalala ho'aa yookaan immoo jaalala bareedaa, jaalala namatti toluu fi nama hawwatudha kan isaan irra jiran jechuudha. Sa'aatii ammaatiif, yeroo ammaa kana gidduutti hedduu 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 jaalalli isaanii namatti tola. Akkasumallee jaalala isiniif haa kennu. Ijoolleen tokko tokko jaalala akkasitti wal jaallattan isiniif haa kennu, abbaa manaa keessanii wajjin, maatii keessanii wajjin jechuudha. Hedduu tokko በጣም ደስ ይላል። እውነቴን ነው እኮ፣ እውነቴን ነው እኮ። እኔ ራሱ ቀንቼ ነበር እኮ፣ እኔ ራሱ ቀንቼ ነበረ፣ ግን ፈራሁት። ምንም ነገር አይልም። ለዛ ነው እኮ እኔ በቃ ትንሽ ይቀናል ሰው እንቀናኔ ስኔ በአማርኛ በኦሮምኛ እንቀናኔ dhugaa dubbachuuf hin qannaane maa ani qanneera, garuu qanna'u jechuun hinaafuu jechuudha. Bar hinaaf hin jira. Maaliif yeroo itti isin akka itti marmitu ayyootu bara kan kootii ta'e ani keessan darbee jedhe. Dhugaa inni xiqqoo ishee gan jira miti reelaa beektanii, ayyootu bara kan kootii ta'e hin jedha. Dhugaa yeroo itti akka itti ijoollee gammaddee, taphattee, wal hammattee, maal jedhanii, jaalalaaf wal duukaa bu'anii, wal maraachanii, maal jedhanii, hedduu tokko namatti tola. Bakka inni ni jira miti gaala beektu kaaya maanii isinitti ni molaan beektu. Isinitti immoo kana jechuun ni ulfaata beektanii hin beektu, kaasnii gala isiniif iyyuu jechuu. ለዛ ነው እኮ mucayyoon nan deematte peestaalii si fudhatte kanaan achi akkam deemta, dhibalaatti busii, akkam deemta, deemuu hin qabdu, paaspoortii hin qabdu, karaatti hattuun si'atti, namnillee sitti baalagaa, afaan hin beektu, akkamitti deemta, dhibalaatti buusaa ture jechuudha Sa'idoonii. Kanaaf fudhatee deebi'ee gale jechuudha. Bara baay'eetti rakkatte Sa'idoo koo isa boossuuf bagargattee na gaafate fudhattee galtu jechuudha. Irra isinii deebi'a. Bara baay'eetti rakkatte Sa'idoo koo isa deemtuuf bagargatte. Sirba immoo miti, sirba duute sinaa godhu, sirba miti. Sirba miti, kun mararoodha ilaa, mararoon dhaame malee sirba miti. Amma ishee amma xiqqoo ture immoo maal jette, xiqqoo jiran immoo maal jedhu beektu? Eenyu isheen dawwaltuu seexanni maayini? Intala jaartiin dawwalee, silkii jaartiin na birara, yaa rabbi kiyya na baasi. Nan bade, sagalee koo dhageessi laata? Wallaahi hin kaasu. Akka kan korratti hin dawwalle bicha silentiin godhan kaasu. Ma'aasaa koon fixadha, yeroo lammaffaa na dogoggorsiti afuuftuun kun. Amma ka yerootti immoo ayyuu fudhatee manatti galee, mana tokko keessa kaa'ee, ayyuu fuudhee mana tokko keessa kaa'ee, Sumayyaa wajjin walitti gashuun wal gubuu dhufa ka. Wal gubuu dhufa amma. Amma yeroo itti wal guban egaa wal loluu dhufa kan waliin haafanii tara tara yoo wal bira bulanii, tara tara yoo nyaatan malee wal lolu jechuudha booddee jechuudha. Bara baay'eetti rakkatte Sayidoo koo isa boosuuf bagargatte. Gammaduullee gammaddeetta. Yaa Sayidoo koo bunaaf ashaboosaa gammaddeetta. Gammaduullee gammaddeetta yaa ayyuu koo. Waan Sumayyaan booda si gootu tilmaamteetta. Dhugaan gaxxamee gixximii ajaa'ibaatti kun immoo classicalii argate, hedduu bareedee gixximiidha. Amma ayyuuni gammadde, bakka Sayidoon achiin deemanna isheen illee achiin deema jetteetu gammadde. Amma booddee Sumayyaa wajjin wal dillistan yaadatteetta. Sumayyaa wajjin warra eebdan booddee immoo akkam gootu yaaddeetta, isa yaadatteetta. Yaadanne isa yaadina, isa bor fuula dura waan ta'u yaaduun dirqamadha, bara dirqamadha, isa yaadi, yaaduun bareedaadha akkin jedhe. Sumayyaan immoo gamaraatte kaarra viidiyoo irratti daladdee hin nuftaayi jette, maalidha jette, eenyu diggisisii diggisa, eenyu qopheessee si eega, giiftii koo jette, dhufuufii jette, sanuu lafa dhufuufii jette. Sayidoon dhuguma jaallata mucaa kana, dhuguma jaallata malee otuu jaallatu baate obboleessa dhaqee achitti hin argamne, firri dhaqee achitti hin argamne. Sayidoon dhaqee barbaade karaadhaa deebisee, eessanni maqaansaa. Dirre Daawwaadha fakkaata. Dirre Daawwaadha dhaqee deebisee Sa'idoon obboleessi duukaan jiru dhufuudhaaf kana bira anatu diggisii diggiseessa. Innamaa dhiiftiree asittoo diggisiin hoteelatti qophaa'a. Biyyaa oo daasii ijaaru tire. Daasii ijaaraniitu offaa citaadhaan ijaaru biyya keenya daasii. Sharaadha. Offaa citaa fa'iin daasii ijaaru gaafa namni fuudhu. Isa maaltu itti dhadhabare? Isa asii hoteela keessaa dhufteetu itti jiraatta. Anoo siin qopheessa. Biddeen isoo siin tolcha. Siin fuusisa. Maadhiif tareen dhuftaa jette. Ani eshi intala durbaan qaba jedhe. Ilma durbaan qaba jennee si jala fiinne jennaan mataarra nu ba'uu barbaadde jette. Argitanii miti mataarra nu ba'uu barbaaddee ati. Eessa abbaa keetii dhaxxa? Kottee kee dha'een si cabsaa jette. Ayyuu of eeggadhu dhugaattu. Ayyuu adabadhu. Of eeggadhu geeftii koo of eegganiitu yaa rabbiin eegu jedhu. Dubbiin isa buna taa'anii dhuganii oduu odeessan miti. Amma wanti nu haasa'aa jirru isa dubbii buna taa'aa dhuganii odeessan miti dubartootaa wajjin. Of eeggadhu giiftii koo naqin achumatti mana kiraayii siif haa fuudhu yookaan mana siif haa ijaaru Itoophiyaamatti ji'a 3 3 ji'a 4 4 itti dhufee si haa ilaalu Sa'iidoon malee Yamaniin naqin. Giiftii koo zayitii bullusisee sitti naqxee intalli yookiin immoo morma sirraa gatti dhugaa. Naan qaldi akkanaan naqu dhugaa. Si ajjeefte achiin hin bahin ayyuu koo dhugaa. Maan sodaattu ati waan lubbuun qabdu geefte. Lafan deemee dhaqattee sanuu. Hafuudha haadha koo. Baay'ee ijoolleen si'anaa nama aarsite. Maali kana rakkoodha. Sumayyaanis baay'ee aartee dubbachaa jirti gaa. Sayidoon koo gaa jaalala keessa galee kan miira keessa galee of hin beeku. Sayidoon of hin beeku shabaabuma ta'e bar dargaggeessuma ta'e. Akkuma argitan dargaggeessa shabala dargaggooyyiin si'anaa'u naman fakkaattu shorroxettee deemti. Inni bareedee isaa naxxi qinxxadhee deema beektanii. Kanaaf durbirraa bareeddi kaa durbi immoo si'anaa dhiira areeda achii gadi filatee deemu kana barbaaddi dubartoonni shamarri jechuudha. Kanaaf maalturraa gorare? Xiqqoos muudiin isaa bareeda, istaayiliin isaa hedduu tokko bareeda. Namatti tola jechuudha. Sa'idoon dhugaa dubbachuu namatti tola. Kanaaf irraan gortu kaa garuu hin naqin achiin kan hin sitti mo'an achiin hin bahin dhugaa hin naqin. Yamanii hin naqin achumatti dhufee ijoollee isaa ilaalatee dhufee si ilaalu malee ani si himeen jira sirraa gatti dhugaa si dagachiifte kimbil si gooti. Dhugaan siin jedha si dagachiifte kimbil si goota achiin hin bahinati maal giifti koo ola deemtuudha. Ola deemtuudha ati ijoolleedha si achiin hin naqinati. Rakkoodhaan gubanne ijoo namni tokko immoo afaan kee banii as jalatti na arrabsisin dhiise beekaan si dhiise beekaan si dhiise si ilaalaa jira. Zim jedhii mallafa lafii jedheetan si ilaalutti jira kan na arrabsaa jirtu kun obbeettaa afuuftuu. Feekiitti qayyaratteetu namuma na beekuun na arrabsa natti fakkaate. Fasaam. Maal jettee dheengadda maal maal gochuun beektu naan jettee. Afaan kee jalatti deemii bani wal agarra sin dhiisuwan. Afaan kee as jalatti deemii baniiti qaalaatii tokko jedhiiti na arrabsi sin dhiisu manattiin sii dhufaan. Qaldii akkasii hin beeku. Nama lama manatti dhaqeefiin jira. Manattiin sii dhufaan qaldii akkasii hin beeku. Na xunnaan na naman tuquan. Naman tuqu namni na tuqeennaan siin dhiisuan. Iimeelii irraan hin bahee sii dhufa. Iimeelii irraan sii dhufeen jira miti argitee. Of eeggadhu nan beektus hin beeku. Of eeggadhu adabadhuu taa'e nan lole. Uummati nagaan dhiifama naa godhaasin cabarbaarii jira bar. Cabarbaarii kan nama jala deemtee nama arrabsitu dhokattee nama nyaachuu barbaaddi. Budoota duwwaadha isaan budaa warra dhokattee nama nyaattu beektu miti nama keessa teessee nama nyaattu isaanii warri na arrabsu. Xis jedhii dubbadhu na arrabsi yoon si dhiise lammata. Eeyyee wal agarra.